Arki ya yaadne ilmoo kiyya yaadne oomsee wallaahi ummata tokko nama rakkootti wadda tokko dhabdee wadda keenya iyyuu isaanu hin baane nama hatu hin baane rakkoo tokko malee dhawgaa amma kana kan hidhamu jirru maali yaa ummata Oromoo isin nu maaf nun birmanne miidiyaa maaf nun birmanne. Sakaalaa jireenyaa. Namni qalbii qabu osoo humna qabu rakkoodhaaf hin ciisu. Dafqa dhangalaasee hiyyummaa balleessuuf kufee ka'ee kaata. Har'atti hiraaree bor milkiin jiraata. Eentu mana taa'ee maallaqa argate, eentu osoo rafuu walaaf manni isaa waa hundaan gabbate. Kan carraaqqatetu milkaa'ee mul'ata, kan barbaade nyaatee waan fedhe uffata. Gabbaateen deebitu yoo maallaqni hin jirre, karaa irratti hafta yoo siif gamte hireen. Kan hundaa beektanii hiyyummaa balleessuuf biyya ormaa ceetanii. Lammiiwwan koo anaan jiruu mo'achuudhaaf ormaatti dhaqxanii, gammoojjii fi hadhaa waa hundaan baqxanii. Maal isiniif tahu akkan tahu dhabe, bultii keessan laalee qalbiin koo na cabe. Gammoojjii biyya ormaa keessaatti foqoqaa, beelaadhaa fi dheebuun keessi keessan gogaa. Inni kaan beela'ee karaa irratti kufe, inni kaan hadhaadhaan lubbuun isaatti du'e. Awwaalayyuu dhabee joobiraatu samii waaccisaatti bu'e. Waan hin taane hin qabnu jiruu mo'achuudhaaf biyyaallee godaannee, dugdi ilmaan keenyaa takkayyuu hin boqanne. Sila maali yakkitan maali badiin keessan, maaliif kumaatamaan godoo ormaa teessan? Isaaniif ergamaa wajjiniin buluudhaa, rakkoo baqattanii ooluu isaanii jala yeroodhaaf buluudhaa. Anaan lammii tiyya, lammii gaafa goraa, lammii gaafa morkaa. Meeqatu isinii rakkoo isaa haqate, meeqatu isiniin bultiin isaa gabbate. Maatii dur hiyyeessaa kan dafqa keessaniin har'a nyaatee quufe, meeqatu mul'ata kan dur waan argatu takkaa nyaatee quufne. Alaaf gola biyyaa isintuu jijjiire, wadaroo hiyyummaa isintuu micciire. Gaaf ormaan dhaanamnee qeef mana keenya ormumaan saamamne. Gaaf jilbi nu laafee keessaaf alli keenya diinotaan raafame. Isintuu nuuf birmate, imimmaan hiyyeessaa isinii haqame. Zayitaa fi midhaan uffannilleen hafne, waan qabdan hundumaan bira dhaabbattanii imimmaan hiyyeessaa meeqarraa haqxanii, kan Baaleef Booranaas bakkundaa dhaqxanii. Miidiyaaleen keenya inni alaaf keessaa tamsaasu, inni dhugaa sabaa iyyee hiqqifatee bakkundaa hasaasu. Isiniin utubame otoo isin hin jirre tokkoyyuu hin jiraatu. Humna keessaniin kan dhugaan uummataa dukkana folqitee ifatti as baatu. Gaafa humna qabdan biyya utubdanii, gaafa humna dhabdan ofii keessanii immoo utubaa dhabdanii. Anaan lammii tiyya, rakkoo baqachuudhaaf osoo kufee kaatu, meeqaatam lubbuun keessan kan karaatti baatu. Kaan galaanni nyaatee lubbuun ilmaan keenyaa irbaata qurxummiif bineensotaa taate. Haa dubbatu garbi, haa dubbattu lafti, silaa afaan hin beektu. Osoo afaan beektuuti akkas jetti laata. Nuti ilmaan Oromoof takkaa ciisan laanne, ija ilmaan keenyaatiin takkaa isaan hin laalle. Ergachaa ilkeedhaan dhuka isaanii dhaanne, gad baafnee bineensaaf jiraa isaanii laanne. Gubnee bobeessine ofitti kuffisnee, bishaaniif qurxummiitu hedduusaa liqimse. Jechuu malee maarree isa kaan dagannee isa lubbuun jiru bargamatti ilaalle. Meeqaatu gubate manadhaatti baqee, badii tokko malee Yamanii keessatti lafa hin beekne dhaqee. Eenyutu dubbate waa'ee lubbuu isaanii, waa'ee keenya beekuuf ibiddaan gubanii walitti kuusanii. Kan silaa dubbatee furmaatatti laatu, cal jedhee ilaala iyya isaaniitiif takkaa gurra laatu. Isaan hin dhiphisu gubanni lammiidhaa, ormis kana beeka kanumaaf hin miidha. Gaheen hin jedhimee gooftaa humna jabaa, jabinaa fi irree hunda siitu qaba. Jaallanneen baqanne rakkachuu baqanne, bakka garaa keenyaa gahuudhaaf hanqanne. Kanaaf orma duullee gola ormaa keessa narrammoo rakkanne. Arabaaf Chaayinaa, Awurooppaa kaasee hanga Ameerikaa numatu mul'ata. Ilmaan keenya waamee ormatu ergata. Gaheen hin jettuu ree, mootii dhugaa beeku nuuf hin laattu ree. Durirraa iyyina dhugaa baatuu didan, biyya hunduu guute beela nutti fidan.
sababa isaaniitiin biyyi wareerame laafaaf jabaan keenya kufee takaalame ati nu baraari humna siitu qaba namni si abdate yoomiin kufee cabaa